rabbi gowwummaa irratti nama hin dabalin wallaalumsa irratti gowwummaa rabbi namaaf hin dabalin beekumsa hin qabdu sanuu colleeyyuu miti namni tokko beekumsa hin qabu taate collummaadhaan jiraata beekumsa dhawwate gowwaa yoo si godhe walirra dhufe biyyaa fi ummataaf miidhaa malee faayidaa takka hin qabdu jechuudha si taate beekumsi hin jiru collummaallee hin qabdu namni beekumsa hin qabne yeroo baay'ee collummaa fayyadama jechuudha osumaan baratiinoo collummaadha akkamitti akka jiraatu akkamitti akka bo'u akka maal gochuu akka qabu ni beeka namni collummaadhaan ammoo beekumsa hin qabdu gowwummaa sitti jira yoo taate biyya balleessita ammallee ummata balleessuu deemta jechuudha saniif waan dubbatuudhaaf irraa deemtu wanna beektota laallatoo taate irraa cal jedhi haasaa kee qofa haasai ummata kee bashannansiisi yoo waan bashannanaa qabaatte inumaayyuu namoonni irra caalaan asitti ummata baxabbatan takka entertainmentii mataa isaanii qaban waan ittiin ummata bashannansiisan amma bar namni waanuma qabatee waan fuudhu dhabee waan ittiin beekamtee argatu dhabeeti waanuma hallee wal keessa laaqaa jira yeroo ammaa keessatti nam tokko rabbiin isuma laaffiseeti cal jedheenuma rabbiin jaalala isaaf kenne akkasuma beekamtee argatee taa'ee ummata koo jedhe saba koo jedhaachisa ummata waamee ummata wanneedha na karaa nagaatiin kaan ammoo yoo nama arrabse malee yoo nama xiqqeesse malee yoo amantii xiqqeesse malee yoo lubbuu koo balleesse malee yoo nama ajjeese malee si galee yoo dhaloota ajjeese malee beekamtiin argadhu siin jedha gariin ammoo kan akkasitti kan biyya balleessu yoo danda'ame namni koomedii fudhatee asaa dhufu qoosu qoosaa amantaa waliin qaban qoosaa gosaa waliin qaban waan nama bashannansiisoo jiraatu fudhatee asaa ba'u beekumsa akaadaamikaalii yoo qabaate namni fudhatee asaa ba'u beekumsa barsiisu akkaataa miidiyaatti fayyadamnu yoo waan beekumsa ummata barsiisuuf taate lama ogummaa mataa keenyaa qabna yoo taate barumsaan alatti ogummaa mataa keenyaa qabna yoo taate ogummaa fudhannee acha isaa baanu namas hin fayyadda ofis hin fayyadda gaafsan jechuudha beekamtii kan itti argamtus waan gaarummaadhaan argatta waan rabbii biratti jaallatamu waan ummata biratti jaallatamtu beekamtii argachuu dandeessa jechuudha ammoo cal jetteedhuma dhuftee ummata arrabsuudhaan amantii walitti buusuudhaan beekumsaalee waa amantii dubbachuudhaan beekumsa malee siyaasa laaquudhaan yoo ka deemtu taate waa takka faayidaan qabdu siif miidhaa malee jechuudha dhumni kee gaafa sabni har'a harka sii rukutu maybe hatarra waa goona harka sii rukute bor waa goona harka sii rukute gaafa ati dhaqxee waan sensitiivii keessa seentu yookaan waan uummanni irratti calin jenne gaafa seentu inni sila harka sii rukutu gaafa sitti garagale carraan ati qabdu imma sila na mul'isaa ka jettee of dhosku imma lubbuu kiyyan balleessa jechu kan lamaan keessaan baatu sila gaafa uummanni harka sii rukutu dhugaa si fakkaate caammaa kee feetu gurguri uffata kee feetu gubi feetu waan feete god harka sii rukutaa turan ta'uun mala yookaan ammoo warri harka sii rukutan fakkaattota kee ta'uun hin mala gaafa dhuftee fakkaattotni kee ammoo akka kee gowwaadhaa miti yeroo baay'ee collootatu immoo jira kan akka kee ta'anii colloota jira akkaataa ittiin jiraatan kan beekan kan garuu harka sii rukutan ammoo gaafa ati ummata keessaa gadi baatee jettu ummata keessa dhaabbatanii gamnoonni kan harka isa sii rukutaa turan sana dhiisanii harka isaanii sitti qubammoo qabantu jirani gaafa warri sila si wajjiniin dhaabatan uummanni gaafa sirrakke as garagalanii uummata waliin dhaabbatanii gaafa jarri quba sitti qaban finyoo fudhu malee ka jettoo taate inuma dhayxa malee homaa wanti gootu tokko hin jiru jechuudha inuma dhayxa sila osoo gamna taate jiraatte osoo beekaa taate jiraatte kun akka jiru inumaa beekuudhaa qabda akkuma namni sila sadarkaa kee ol fuudhu gara akka xiqqeessu beekuun dirqama kee ture wannati wallaalumarratti dubbattu wallaalaan si faana haasa'aa jiru waan ati wallaaltu immoo sirra kan beekan illee jiraachuun hin malu wallaalaa miti akka kee immoo sirra immoo kan beekan gaafa dhaqxee waan sensitiivii keessa galtee sirraa garagalaniiti lakki ati kana goote ta'e gaafa qubasitti kan qophaa kee gaafa dhaabbatteedha jireenya si jibbisiisa jechuudha jireenya si jibbisiisa obboleewwan kenna waa'een amantii kiristaanaafis haa ta'u muslimaafis haa ta'u waaqeffataafis haa ta'u amantii biraatiif haa ta'u sensitiiviidha akka biyya keenyaatti akka Itoophiyaa keessatti waa amantaa isaarratti duriyyeen feete caliin jettu bara garaachilla kana sirriitti bara
duriyeen feete cal hin jettu. Amma feete duriyyaa taatu hamma fedhe waa amantii isaa wallaalu garuu waa amantii isaa gaafa namni seenee borcu yookaan amantii isaa arrabsu eenyumtu cal hin jedhu. Kana sirriitti beeki. Kan dhalatee gowwaa dhalatee immoo biyya cinqu yoo taate malee duriyeen kamuu ስማርት ናቸው እኮ አብዛኛዎቹ ሙስሊሞች ዱርዬ ስማርት ሄደ ዱርዮም ተመፌት ያጎቱ ይመለ ስማርቶች ናቸው ዋምንቲ ሰናርት ቀልዲን ቤከን ሱሬ ገባብ ሰይፋ እኮ ዱርዬ ከተወጅረው ፈድ አሬደ ጉድሰቴ ዱርዬ ዘመናዊ ዱርዬ ከን ተወጅረ ሲገለ ፈደሞ ሱሬ ሳሳ ከበርባዳ ያጎዱ አሬደ ሳሳ አደቱ አከበርባዳ ተው ሰላት ሳሞከን እንደበርስነ ይጅራ ዱርዬ ደታንገሩ ገሩ ዱርዬ አይደለም የሮላልቱሞ ሰላት ሳኒ ሰገድ ዱአይ ሳኒ ጎረታ በቃ አከቴ ጋፋው ጎረቴ ማለ ጋፍቱ ኩቶ ከከፈደ ጎጎደቹን ኒጅራት ሱ ደሞ ኢልሚናማ ኢማን ሳኒ ደበላ ኢማን ለኔ ህራት انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون جل ربي سبحانه وتعالى نمي مؤمناكمو barato ko duriyete barato ko inshallah sheekum matin debe jenne abdi da kamna yo ka be kum sa qabutaati malif jennan gafa kayyanni rabbi qur'ani rabbi ergama rabbi salawatu rabbi wassalamu alaykum irratti qarame da jede qalbin isaadha ni hollatti ni sodata rabbi isa ni rifata gaftakka bakka jiru ni dammaka bar mu'mina jechun kanam mu'mina jechun ni dagama otuma beeku dagama otuma beeku wa hunda keessa gala himbeka ni dagama garu gafa qur'aan rabbi itti mani yaadachiisan wa dhakrin kana fayyadi osuma beeku no balleeso iddutu jira gafa qur'aan rabbi hadith rabbi itti man karifatu moni jira esan jira lat beekara namati jettu ndogongoram utuma beeku dogongora lakin ammo wanni sa dogongorsu jiraachu dimala gafa ittimtu moni rifata innaka sikun war rabbi subhanahu wa ta'ala qalbi isaanif laafiseda warra iimaan isaanii kaffitarra ol bahee gaararra kan gadi bu'u jechu kunimmoo amala mu'minaati kanaaf ulamaa'onni iimaan ni dabala ni qannasallee jedhan saniif gaafa iimaan isaanii qannas yaadachiisu gaafa iimaan isaanii taapirra bahemmoo rabbiin subhanahu wa ta'ala sifa dabalu jechu warra akkasii ni jiran ammoo warra itti qaraatus ittimtus kanumaa tokko hin galleef kanumaa tokko hin beekne qalbii rifattu kan hin qabne sammuu itti waa fudhattu kan hin qabne waa takka faayidaan qabu jechu akkasumatti beekamtii argachuudhaaf kana sirra naanna'an jechu beekamtii argachuu duratti beekumsa argachuun hin dursa yaa ummata keenya beekamtii duratti beekumsi ni dursa yoo beekte beekamtii argatta sanuu akkaataa beekamtii argattu yoo itti beektedha beekamtii argatta beekumsi fagoodhaa miti akkaataa itti beekamtii argattu yoo beekte beekamtii argatta akkaataa itti beekamtii argattu yoo beekne beekamtii argachuu hin dandeessu kana bare arrabsamaa teessa malee wanti isin rakke kana akkaataa itti beekamtii argattanuu wallaaluu keessani alalaqalli yoo xiqqaate beekamtii kana akkamittiin argadha beekamtii rabbi siin kenne namuu sii kennuudhaan danda'u rabbiin si salphisa gaafa ati qur'aana rabbi haditha rabbi karaa ittiin salphistuun barbaaddattu yaa akhi qubee sirreessiteen qaraane maal qur'aana nutti fassarta arabiffa beekte hin dubbifne maal nutti qaraata Saudi Arabia yookiin biyya Arabaadha itti dhuftee amma qur'aanan torogom qur'aana ni kajettasa maal kan jedhani bar alimonni waggaa meeqa qaraan yeroo baay'ee gaafa qur'aana gaafa turre caalaatti jechuudha amma keessa hundu difratiidhaan haasoo jalqabe malee qur'aana yoo gaafatti akkan durbee kuttan imaammota masjidaa gaafa qur'aana gaafattu tafsira qoy tafsira isaa baasee laalasiin jedhani maaliif jennaani mufassiroonni karaa itti hiikan hedduudha qaba يأتوك رجالا وعلى كل ضامر جنان يأتوك رجالا جدي غافنان بيتو ور عربوتا وغاسا ديتورا انترفي جرا غودي عربوتا كيسا يو دكتوروتا رجالان ساين دكتوروتا برسيسوتا برسيساني من بروسان برسيسوتي
من قرآنكم وعلى كل ضامر يأتوك من كل وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق كجرو كيستي أمو رجالا كجركم مالين جنان رجال يجون إيركا نانجلن رجال يجون إيركا يأتوك رجالا كجرو dhiironni dhufu jechuudha. Taada dhiironni dhufu taanaan dubartiin ajjii dhufuun sirrii miti jechuudha akka isaanii kanitti. Dhala. Kan akkasiitu biyya Arabaa ta'e afaan Arabiffaa baratee rijaalan kan jedhu dhiiradha. Rijaala jechuun dhiiraa yoo barbaadde dhaqitee googlirra laalladhu siin jedha bar. Dhaqitee googlirratti torgomi rijaalan kan jedhu fuudhitii torgomi siin jedha. Maaliif rijaala dhiira barate kaa waa'ee dhiiraa barate inni. Rijaala jechuun dhiiratti barate waan ta'eef jechuudha. طيب رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله كجد رجال إيروتا جدا إيروتا قفا عن ذكر الله كان ذكر ربي الرا بيتان غرغرتان كان إسان صلاة الراتي كان إسان نبسل إيرا قفا دا دوبرتين نفتي يجود أكا هيكا كيسانيت رجال إنا أكاسي كندا عيسى عليه السلام du'eera jechaa jirta quraana keessatti ragaan kee maali jennaan boqonnaa 3 lakkoofsa 55 irratti إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك جدا متوفيك يجوك أقول لك سكا ودا سنجيس يجودا سنبار دو إجنة سياجيس ونس سنبار يوك أجلم تكسيمالو تات ربي سياك جيشوكف بر أكفا كينيا تاسو نمالي هندا كينيا ورا كراكنا رديم تاني في سنة مجرى ربي نسنا كجلشو يودي استنو قرآن ور علماء تشيكو تفوري استنو أتو فيك يا ربي فو سريت كراين جرتو سريت دو بسارين جرتو ودي استمار ركو كبا مي وري هجي كو جرال كدي غويا مسجد كيستا نجراني هل كدي غويا ميديا رتي هجي كي تفسير كان كرايسن هدو تجراني مالتا يودي استاتي كيسا غلتي يو همبيكو كان واي قرآن من تيرا ندي سوجي تمار ركو كبا مال القرآن هم بيكو جتشون بر بيكم سادة سنو بيكم سام حتى سياسة لك التاسان هم بيكني سياسة لك التاسان كان هم بيكني سعودي عربياني أكانوا تبودي كولوني فنو بيوان بيكتو ففراتشي نور الدربتي فاجدان تورا بيدي جيدي كولوني فنو تا الدنيا تو كولوني فنو تلا أكا إتوبيانو تاتي أكا إتوبياتي يو الدنيا يو كولوني فنو تلا أكا نما إتوبياتو كوت أكا نبيا كبتو كوتي الدنيا هركا كينيا جلو سو تاتي بيجي كينيا إتوبيان كينيا كفتار رو سو جراني nuti tola nuti garuu ammoo biyya hunda keessaati Suudii koloneeffatta maal yaa kee nyaattee fittee Somaalee fi Sudaanii fa'aa jara bira darbitee Suudii dhufte biyaansi warra akkasii illee ittuma keessumallee buuftee jiraatte akkaataa itti siyaasa haasaanii fa'aa jechuudha jalqaba Somaalee irraa achi yoo kaate Eertiraa irraa yoo kaate suutetti yoo ceete immoo dhayite suuta deemama suuta namicha tokkotu beektade bilbileeti heloo jedheen jennaan akkam fayyaa keetii nagaadhaan biyya walirraa fagoo jiru utumaaso akkam hiree adurreen keenya akkam jirti jennaan adurreen keenyoo achi qooxiirra baatee suxuha jechuudha qooxii warra biyya Arabaa jirti achirra baatee achirraa gad darbatamtee kuftee duutee jennaan akkasitti namatti himamaa jedhe jennaan gara fuulduraatti gaafa natti himtu adurreen keenya suxuurra baate achirratu taphattu otoo taphattu aduun itti bahee achirraa xiqqoo kuftee dhukkubsattee suuta jettee duute jedha namatti himamaa jedhe jennaan ishi jedhee gaafa lammaffaa achi bilbila heloo akkam fayyaa keetii nagaadha jirta nagaadha alhamdulillah maatiin kiyya akkam ree hunduu nagaadha nagaadha ishi akaakayyuun koo fayyaadha akaakayyuun kee dhiyoo kana suxuu harratti ol bahanii utuu ta'anii aduu qaqqaammatanii akka tasaan lafa dhahanii achirraa gangalatanii lafa kufanii dhukkubsatanii du'anii jedhee tole maaliif hin du'ane dheerraan takka itti muuf dhiisuurra suuta namatti himama jechuu isaati
Sigale maal taatuma suuta jettee Somaalee irraa kaatee Eertiraatti dabartee Sudaan irraan dhuftee suuta jettee Suudii koloneeffannaa nuun jette alma tokko nu taaltee Suudii koloneeffannaa jettee nu rufachiistuun qabdu turteeyyuu sigale al tokkoon so walumaa galattuu Suudiin wanbadii akka kee kana as keessaa ariite malee ma wanti balleessu tokkoon qabdu tole Suudiin wanbadii akka keeti tole maybe aariirraa qabda yoo taate akka kootti maybe biyya Suudii kana hin dhufne jechuun namatti ulfaata dhuftee tallee sigale maybe wanbadii akka kee kana as keessaa baase ta'uu danda'a ammoo Suudii haqiqatan seenaa fedheen waa taatu hadiisa fedheen quraana fedheen haa taatu Itoophiyaan limiti addunyaan biraalleen koloneeffattu hin jiru nageenya sigale hin jiru zeeroodha history seenaarra hin jirtu siyaasarra hin jirtu timbiitii haasoftootee immoo pheenxee ta'iti pastor nanyina prophet nan jedha akka jiraatti achi pheete yoo timbiitii ta'e immoo tole Suudiin wanni ishee ofirraa nu qabduuf warra dhufe as taraqee gurguru maybe akka kee maybe taariiba caatii faa goota ta'a maaltu beekaati warra waan hin taane as keessatti waan seeraan dhorkamaa ta'e gaafa biyyaa baatu bar irra sirkuta paaspoorta ta'e viizaa irratti na fakkaata sirkutama bar sirkutama tole achirratti yoo zinaa irratti qabamte yoo waan biyya kanatti hin eeyyamamne kan akka dhugaatii taatu shiishaa taatu maal taatu yoo gafiddee dhufte ni ajjeefamte dura sitti mamee jira seera mataa isaanii kaawwatanii jiran sigale seera biyya sanaa yoo ati hin hordofne yoo adabbii simmalu jiraate qabdee biyya si darbatti jettu maybe dhimee kelkii seenuu hin dandeessu Suudii irra aariyoo qabaatte biyya biraa mokkoruun mirga keeti tole garuu namni barumsa barachuun barbaacha seenaarra kan hin jirre hadiisarra kan hin jirre quraanarra kan hin jirre hatta seenaa warrumti biyya keessaallee seenaa kana siin barreessine sigale adaraa waan dubbattan beekumsa irratti haasaa naman sodaatan sila rabbiin sodaadha garuu dhugaan isinitti hima namni takka hiriyaa keessi gorfata maatii durayyuu hiriyaan nama gorfata li'annahu hiriyaatu hojii kee argaa oola waan taateef sinigale takka hiriyaa si gorfata takka ammoo hiriyaa bira darbe maatiin nama gorfata maatii bira darbe akka biyyaatti yookiin sheekota akka sheekotaatti oo dadhabame immoo sila seeraan qimbii damtaa ture hin wallaalle kana hundumaayyuu kana hundayyuu ni wallaalle hiriyaanis hin qabne takkaa si qabuu dadhabe maatiinis hin qabne takkaa si qabuu dadhabe biyyillee si qabuu dadhabaa jira seerri immoo imma namatu seera sin dhiyeessine ta'uu mala garuu ammoo naamani takkaa ofii kee likkii of galchita takkaa ammoo seeraa likkiitti akka galtu kana bari jala mureessitti hima waan hin jala mureessitti himu keessaati takkaa ofii kee likkii galta takkaa ammoo seerri likkiitti akka si galchu kana jala murii baradhu yeroo baay'ee waan haasofnu garuu ammoo biyyi seera mataa ishee qabdi muslima ammoo ofiin jetteetti seera shari'aadhaanis haa taatu seera biyyaanis haa taatu kasasamtee dirqama seera dhiyaatuun kee beekamaadha kana bari sirriitti wanta ati muslima jennee shururuu namaan jennuuf hin jiru wanne ati muslima jennee shururuu namaan jennuuf tokko hin jiru muslima taate daangaa dabarta taanaan daangaa keessatti akka deebitu si goona lakkoo jette mirga kee bakka deemu mirga keeti namni si dhorku hin jiru ofiif jiraata malee namni nuufi miti mataa isaatiif jiraata